Maqaa guutuu Naayiroobii tana keessatti biyyaa baasee maaltu si mudate jireenya baqaa kanarratti kanumarra keenya jireenya baqaa kanarra maaltu si mudate hiika intervuu ta'e kaawwe Kamera sodaatamu yang kamera mee jireenya baqaa kana keessa maaltu si qunname ati warra aanaa abrooti mogoro guutu bira dhaabbannu maan godhe hokkoo miti jiin Yam ijoollee sallee yaami hoo? Kota. ifara adamsu Yam. warra manyooti wadha maadha Yaasi. warra manyooti dha maadha aanaa abrooti dhalattee guddattee hortee ati umriin tee meeqa ammaan tan areeda kana wajji horasati obsaa fi viidiyoo mara jira tulle viidiyoo gadhiisi wallahi areeda Akkoommaan tiyye naan deetti. akka ummaan tee siin tee meeqa Umriin tiyye kunuma sadii. Akana yaagaa buleessa keenya hunda. hayyee Areedallee. yoom Naayiroobii dhuftee meeti karaa kana maaltu si mudate mee hundaafuu Haaluma ganamaan dhufe yaa. wallahi mana sireetti moo Tuttuu kana Itoophiyaaf saddeetiin. Keenyaa qaroo jiraa. laakiin kun garaa jaan dalaganii moosa ka hoteelaan dalagan Nuti garaaji kan barachi jirra inni hoteelaatiin dhufe. Inni kun boos keenya beektaa? Boos keenya. haaseen mee jireenya kee amma obboleessa keenya kun baqataa orjinaala kaakuma deema asii fudhachuu diddee yuuniin rakkina isarra mudate hundaa'u tokko abdul naa ibsuuf deema rakkina isaa hundaa'u Mee kaakuma yoo deemte maaltus dhagahame? Abdulla bar kaameeraa kana miseen godha diimaa. Jaartiin ta'e biyya dhiiftee maal haala kamiree? meeqa qabdisii kwani nusi Bakan ilmaan hundi asustee nama kudha sadii jetta. nusi hojjetti guuree kan nu gaafatamu Garuu hundi tana inni ilmaan afur qabaachuu waan naa jedhu. waan siin jawlo keessa halkan lamani jirte yaa Lafa keessa gatti qabame. Manni rafaa. Mee obboleessa keenya kanallee ni daawwati saayiba. Haala inni barumsa irratti mee participation inni hiriyyummaa isaaniirraa waan takka takkaan waasoo. Obbo Anwar Jama, Obbo Anwar kun waa'ila jaba aanaa Galamsoorraa. ana habrooti jeo Galamsoo bar. Bro magaalaa Galamsoo. sawa Inni abbaa ilmaan afurii jaartii fi ilmaan dhiisee aye ammaasitti barnootatti illee xiqqoo dadhabina haa qabaatu immoo cimina kiyyaan immoo haasaatiin jira. isa kana Wanni isaa godhe immoo yaada Jaartiitiif ilmaanii fi yaada haadha abbaa jireenya waa hedduu takka yaada. abdullah Dursaan illee kana. inni barbaade Inni illee nama wal fakkaataa qabaan isaa. Bapak Abdullah waa'ee dursaa Obbo Dursaa Jama. Obbo Dursaan kan dhalatee guddatee godina Harargee bahaa aanaa Battannootti aye magaalaa Battannoo keessatti Ayyee. jireenyi bakka isaa yuunivarsiitii waggaa 5ffaa baratu wayyaaniin biyya Yuunivarsiitii garuu. yuunivarsiitii Jijjigaatti waggaa 5ffaa isaa baratu wayyaaniin biyya baate aye har'a kunoo Naayiroobiitti argama. Ah. Haala kana keessatti isaa gadda san hin filatiin UN'nis kaakumaa deeme jechuun Kaakumaan tunis kaakumaan. kaakumaa jechuun lafa gammoojjii Sagalee bituu khambii baqataa lafa qajeebuun dachee keessa lafatti namni yaa rabbi shuumoon godhi jaayyaamboo. achitti lafa san deemii jaaniin jechuudha. Yaa akkuma biyya san deemsin jaan garuu. Meegaa mee waan kanarratti mallattaatiin tunis gargaarsa tokko jira. Charchii keessa barnaa. Kaakumaa deemuurra jeemachi harchitti harka kana deemu. Charchii nu barsiisuu jirti. Charchitti harka kanneeti. mataskaanatti argaa ni ta'e mataskaanatti Amantaa harkaan kanneen
Mataskaana galee akka warri keenya beekutti mataskaana yaa'in mataskaana. mataskaanaa tuqun Wanni kun maaliif beektaa? Nama keenya wanni barumsa dhoorte yaada kana. Barumsaa barsiifama malee jedhu kuni amantii isaanii jijjiiree. Mishiinarii baratee Namni bakka carraa barumsaa argate hundatti. Nama yaada olii gala. gaafii takkaan isinii qaba. Mee namoonni keenya akka amantii keenyaatti yoo ilaalan iddoolee amantii biraa dhufanii iddoo kana barnootaa jira baasii barachuu tanuu namoonni keenya akka waan nama amantii fudhateetti ilaalan. Mee waan kana Songa hivi. uummata keenyaaf ibsita. Gurraacha. Wanni barnoota Fawwaas jechiin taa'ee. ilmi namaa masgiidatti isaa ta'u charchiitti isaa ta'u charchiis ta'e masgiidaas ta'e iddoo fudhatti ilmi namaa barachuu qaba. Akkasi. Carraa barnootaa argatetti fayyadamee barachuu qaba. Ahla akkuma isin bitti waraabbii jaaras. Amma eenyummaa kana irratti dhiibbaan godhetti iddoo barbaachisu illee ta'u namni keenya baratee bu'aa buufachuu qaba malee iddoo amantiitti jee irraa dheessuu qabu jechuudha. Wanni barachaa jirtu immoo waan amantiidhaan wal qabatu waan ta'eef kun dhiibbaan qabu hawaasa keenyaaf akka hubannaa ta'u. Dursaa maal jedhama kanatti kan yaadaa beektaa yaadaan kute. Yaadaan akkuma jira akkuma. hojjanne tabbabaan. Haye. Anawar. Wallisaa tokko. Barnoota. Ammaas barnoota. Fayyoon Oromoota. Wallisaallee ni qabna. Wallisaan keenya. Foot kan. Gamoo hundaanuu fuuldura. Woboodhaa. Qamaateen eenyu? Hirriibees ni qabna. Yootana Eeltiraa irraa. Hirriibeenoo. Balloo qabna. Hayyaa jee dursaa laalaa. Isa kee hubadhee ni numa goota. Dalagataallee ni qabna. Obboleessa keenya kun akkasumaan dalagataadha. Maal dalaga? Egaa si beekaa ganda galee dukkaana jimaa qaba. Isa. Jimaa gurgura karaa sadii iddoo masgiidaan ol ba'an kanarra. Namoonni tokko Karaa sadii iddoo masjidaa kutatan. booda geeffadhu. Namoonni tokko illee Dhaggeeffadha. Fawwaas. Dukkaana ta'a. Dukkaana isaa advertise goonaa osoo haa. dukkaanni isaa karaa sadii iddoo masgiida biraan ol baatanii giraaja biraan ol baatanii xarafa irratti Isteeta. ni argama. Isteeta gamoo Mana sheemama biraa jechuudha. Sponsorri. mana sheemama gamoo oliitti ni argama. Dhuftanii jimaallee bishaanillee irraa Sponsorri keenya mana jimaa isaa. garuu qabdan mucaan kun barataadha. Advertising kana daluudhaaf jimaa lama Sponsorri keenya mana jimaa isaati. Sponsora keenya mana jimaa. Sponsora keenya mana jimaa Fadil. Faadi mana jimaa. Fawwaas. Advertise isaa kana godhuudhaaf jimaa lama Mana jimaa. Faadil mana jimaa. Argeenya. Sponsora irraan daree bala mana meesanii godhee jira. Gammachuu tanaan nan dhageemte jimaa bala markachuu fayyaa faraan. Eetiin xiqqoo fiiguu ka'ini gaaboo fiigumaan naaf. Mee fiigi. Ka'ii fiigi. Jimaa dhibba lamaa. Jiinati. Dursaa irra jimaa dhibba lamaa qabda jiin. Ka'ii kaa'oo. Gammachuu irraan bakkaan ta'uu gammachuu irraan hin lafaa.